waran nabil summa ormo zoni ki ba hum na jajjabe heddu halaho afi bareda tin e bisi sun himamim e bakana ratchi mohgan sunni waran nabil summa ormo heddu fim hawasni nan ne charachal gamun e bisi sanim garadirre waranat bobba suf kallatin kamera wabon olula olul tutin kan diga moson tin kan dur chala kutale oromiya chufake sitim bifa dachisateen jajjabee eebbisiisu itti fufeera kan jedhan maddeen yeroo piipiin woboo diiguuf shira shiraa jirtuttim sochiin woboon taasisaa jiru ammoo ummata oromoottim daran abdii kanaru ta'us ibsanii jiru sirna eebba jajjabee kanarratti faaruuwwan qabsoo hawwisoo waraana bilisummaa oromootiin dabaalaman hedduun kan dhiyaatan yoo ta'u haasofni qabsoo onnachiisoon waltajjicharratti dhiyaatanii jiru erga yaadannoon gootota qabsoo keessatti kuffisanii kufaniif taasifame booda haasawa waltajjii irratti geggeeffame keessa wareegama hanga ammaatti kaffalameen waraanni bilisummaa oromoo dabalaa qubsuma diinaa dhuunfachaa kan dur caala irree isaa cimsaa leenjii adda addaa kennuun waraana isaa haaromsaa deemaa kan jiru tahuun ibsamee jira. Waboon koonyaawwan adda waraanaa hedduu maqaa gootota qabsoo keessatti wareegamaniitiin moggaasuun lola yookaan adabbii murna bilxiginnaa irratti jalqabe hanga xumura gabrummaatti kan itti fufu ta'us cimsee beeksisee jira. Sochiin amma waboon guutuu Oromiyaatti taasisaa jiru olola gantootatiin duubatti akka hin deebine kan mirkaneessu ta'us namoonni hedduun karaa marsaalee hawaasummaa yaada kennachaa jiru. Yaadota marsaalee hawaasummaa irratti kaafamaa jiran keessaa jechi hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa irra deebiin maxxanfamaa jira. Jechi kunis kan waggaa lama dura dubbatame yoo ta'u akkas kan jedhudha. Namachi hin maraatin sirnaaf maraadhuun namni nama qabsoon baabura. Kan yaabbate hundatu bakka xumuratti bu'a jechuu miti. Hedduun kararratti harca'a. Hedduun immoo kararraa yaabbataa deema. Isa marroon jedhaniidha. Abaloon akkasiitu inni amma kaayyitanii maraattantu jira. Namichatti maraatin sirnaaf maraadhu. Namni nama qabsoon baabura. Kan yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Hedduun karaarraa harca'aa, hedduun karaarraa yaabbataa deema. Namni ati nama kiyya jettee adeemtu Rabbi miti, Waaqa miti. Bakka tokko gahee nama ni jijjiirama. Gaafas immoo qabsoo jibbitamoo akkam goota. Nama laaltan hin deeminaan hin jedhu kanaaf jechuudha. Hubattanii? Sirna eebba jajjabee zoonii kibbaatti fulbaana 26 bara 2021 geggeeffame irratti agarsiifni leenjii waraanaa hawwatoon leenjifamtootaan.